Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya carraa kanaan immoo sanyii yookiin Basfiqaad daa'imni xiqqaan baay'een nama bashannansiisaa turee fi karaa Atis Namaa Charity gargaarsa hedduun argatee yeroo ammaa kana namoonni hedduun tokkummaadhaan dhugaa dubbachuudhaaf tokkummaa guddaadhaan kan gargaaraa jiran as nu gidduutti argama. Basfiqaadiin yookiin sanyii haamilee ho'aadhaan naasifadha. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan oonnate. Sanyii baga nagaan dhufte. Welcome Sanyii. Akkam jirta? Naguma. Akkam jirta? Baga nagaan dhufte. Bagololo. Ayyee. Meesaafi immoo isaan gidduu taa'iiti inaasofna. Akkam jirta? Barumsa akkam? Deemtee irra barumsa? Guyyaa sadii wiiqannanii jiru. Boqonnaa irra jirtu? Boqonnaa gara guyyuma sadii qofa deemtu. Hin xiqqaatte guyyaan ishee? Akkam? Umriin kee meeqa Sanyii? 8. Umriin kee 8. Egaa yeroo darbee kunoota shaalanfaa warri Atis Namaa Charity jedhamanii mana keessan dhufanii jireenya kee fi kan maatii kee kan haadha kee dhufanii sin gaafatanii turanii. Mee maqaa kee guutuu fi kan haadha kee waa'ee maatii kee xiqqoo nutti himi. Kan giyya sanyii kan haadha kootii wasanii ragaru. Maali rakkoon haadha kee irra ga'e? Maali haati kee maal dhukkubsatti? Rakkoo akkamitti irra ga'e? Dhibeen ishee dhukkubu dhibee xanachaa qabi tulte. Yeroo dhukkubsana saayiniidhaan qopheessanii kennuuf namni gati namaa kennannaan mootummaadhaa kennannaan yeroo du'e fudhatan jette. Siin immoo? Isheen immoo hunduun jettee asuma jirti. Amma jennee asuma keenya. Achirraan manni immoo kiraadha. Abbaan kee jira isin wajjin moo eessa jira abbaan kee moo abbaan qabdu? Tureera garuu adda isaan addaan baanii. Haadha kee wajjin addaan baaniiru? Mana dhaagalee tole garuu maqaan haadha kootiin jira. Ana kan seexana kan ture yaalee dadhabe. Kun kolfa asii nama humtuu. Yeroo amma abbaa yeroo namni oduu odeessu tuma si kenna geeffadha. Maatii kufanutti waan ta'e qopheessani haadha kun wanta ta'e jira jedhanii ta'u wanti qopheessani amala hojii jira jedhanii achuma waan ta'e yeroo nasa ammoo tole kaanyedha. Jettee ilaalta? Waan ta'e immoo mana ittiin darbu beekaanu. Malee kana jechuun nama kabbaadidha nama callisee ilaallamu miti. Egaa Sanyii obboloota qabdamoo suma qofaadha haadha keetiif? Anillee obboleettii tokkoon qaba. Kutaa meeqa baratta amma Basfiqaa? Kutaa tokko. Kutaa tokko baratta. Egaa yeroo darbee shaalanfaa mana keessan dhufanii haati keessa rakkoo keessa akka jiranii atis immoo waan tokko maallaqa ofii keetii barbaaddee akka maatii kana jiraachisaa jirtu. Akkamittiin jiraachaa turtan mee daawwattoota keenyaa fi maaliin jiraattu haati kee erga dhukkubsatanii maaliin jiraatu? Maallaqa akkam fagooteeti kan geessitee nama laattu? Otoo tiktookiin jammariin dura maatiin godhee isaanii hojii qaansiraa jalqaban. Asiin jennaan asiin hidhaan jalqabame waan baay'ee yeroo agabuulis jira yeroo kaanis jira. Hin danda'amu. Buriskuuttis burqee beekaa. Ani garuu tokko burqeen sadii buriske. Garuu kan gaafa burqee sana silaa ofirraan dhowwoo waggaa 4 fayin ture xiqqoodha.
ijoollee wayii jira. Akkuma durii baqqaan ta'e waan danda'u na dhiitu toleen jedhama. Dubartoota beeku daftaruma kofaadhee qulqullubisaa garuu yeroo barsiistuun kana caaltu adda maal barannaa hin jedhamu hin beeku garuu suutu badeen immoo naagalaa dhufe balloonnis. Meeqaffa baate amma mana barnootaatti? Yeroo keejiillee sadarkaa hin qabne. Ani yeroo mala wayiinummaa dabarsiistuu keejii lamaan kan sodaadha. Inuma na dabadabde. Guyyaa tokko hidhaan taanee natti xaxan. Kana dhaanii na kutan. Ofii balleessaa godhee hidhan. Barsiisonni sadan walii gurmaanii tana kiu na godhan. Hidhaan gurmaanii. Achi mana barumsaa keenya keessa barsiistuu nan jaaladhu barsiistuu lama qofaan jaaladha. Barsiistuutiin yeroon keejii baradhus alaqaan ture ammas kutaa tokkoffaa kanatti alaqaan ture barsiisaatu taa'e guyyaa tokko kan alaqaa ta'e nan bare maal achi goota sanyii hin taa'inaan jedhe tole gaadhee hin taa'e. Teesse. Egaa akkan silasiin jedhe erga viidiyoon keessan waa'ee maatii keessanii waan atii fi harmeen kee dubbatan gama tiiktookiitiin ba'ee namoota hedduutu isin gargaaraa jira. Ammoo gargaarsa argattanitti maaltu sitti dhaga'ame haati kee hoo maal jettee? Baay'een gammadee jira. Yaadatta amma artistoota isin gargaaran eenyu fa'a? Analee kanan dhagee tokkoffaa ganaanaa gaaromsaan argama. Guutuu barraa baaqaan fure gadaa hundaa Andu'aalam Gosaa. Warra kana warri si gargaare. Sirba artistoota warreen amma dhoofne keessa sirba eenyu beektame kan amma nuu jettu sagaleedhaan? Sirbu malee kan natti tolu waana. Isaan kana keessa Galaanaa Gaaromsaa. Dhiyoo kana immoo namni Firaa'ol Itichaa jedhamu 200,000 akka maatii keessan gargaare dhageessetta? Dhageera. Maal jettaan mee eebbisimee Firaa'olii? Areeree eebbifamuu galatoomaa jedhaani. Warroonni immoo waan gadaa qabdanis galatoomaa warroonni erga erganii amanu. Ammanuma jettan? Waan immoo gubbaadha sanaa. Siniifaan gadaa. Warroota waan ta'e gurguraa warroota konkolaataa gurguraa warroota ergan innumtuu qarshii guddaa ta'e siniifaan gadaa bakka kanuma jedha waan biraan qaban. Kanuma jetta? Tokko qofaan na garrabeena hin dubbadhu. Tokko isa barataa sanan inni barataa sun garuu silkii guxulii isaa balaan garuu yeroon guddadhaanis jijjiiramu deebiseen immoo isa guddaa argama. Sanyii kanaan dura waan nyaannu si hin qabnu xiqqoo rakkannee irraa haati koo si dhukkubsattee jirti jettee turte. Ammoo erga gargaarsi walitti isinii qabamuu jalqabame isaan erga isinii walitti isinii qabuu jalqabanii maal argattanii? Waan arganne duras TV hin qabnu nu galeera. Kaanota as qoqqodaa bibbitaatti qarshoon ergamani baay'eedhas garuu lammiin gubatee gubannaanu baankii jijjiiradhu hin ta'u booda dandeenyeetu laga goona jikkeetti. Amma tokko immoo gaara keenyee jira. Malee waan biraa immoo miti ga'a. Yeroo duraa gaa uffata si baay'ee hin qabdu turte amma garuu kunoo uffata haaraas bareedduu uffattee jirta. Eenyu si bite kana? Atis nama chaalaanii naaf bite. Atis nama chaalaanii. Atis nama chaanalii si bite? Chaariitti naaf gaafate. Nusi akka gammadaa shootti immoo uffata muraasa si binnee jirra. Kottu. Yaala. Kun surreedha. Kun immoo kamizii ati uffattu. Kun immoo kophee biraati. Kuno. Galatoomaa. Eeyyee. Viidiyoon ati baay'ee ittiin beekamtu sooshaal miidiyaa irratti yookiin tiiktookii irratti biyyi kun eessatti deemti jennaan gara holataatti jette. Amma biyyi kun eessatti deemaa jirti?
amma soolumata odata lamfaani maafi ummata meeqatu walitatti galaa jira inkaa garuu namoonni walitatti dhufanii jiru asuma taa'u jedhan sin dhoofnee kii goonee afaan kee keessan qabannaan kaccallee nu buusu goone. Kanaaf ammayyuu biyyi kun holotaamatti deemaa jirti? Achiyyuun kaane maleefuu jalqabatti seenaa. Kanaaf holotatti deemaa jirti. Egaa akkuma ati jette biyyi kee holotaadha. Biyyi kunis immoo gara isheen itti deemtu holotaa jetteetta. Nutis immoo sanyii mucaa holotaa kanaa wajjiniin gaaffiif deebii qabnaa. Sanyii wajjiniin immoo haasaa tokko tokko gochaa jirra. Mucaan kun immoo gargaarsa cimaa isa barbaachisaa jennee warruma biyya kee jiru kaampaaniima biyya keessan jiru holotaa jiru warshaa qorqorroo holotaa jedhamutti bilbilee sanyii maal gargaartu jennee gaafanne. Maal jedhan beektaa? Sanyii fi haadha sanyii fi qarshii 100,000 gumaachinaa jedhaniiru. Asumatti akka inni dhaga'u itti nuu himii jedhan. Achumaan immoo yoo sanyiin faa carraa kanaan bulchiinsi magaalaa holotaas immoo maatii sanyii fa'ii fi akka inni lafa mana irratti ijaarratan kennu in kennu jennee immoo abdanna. Nama magaalaa isaanii beeksisaa jiru keessaa ambaasaadara isaanii guddaa waan ta'eef jechuudha. Sanyiin yoo isaan immoo lafa kennanii fi tarii immoo atis namaa chaaritiin immoo mana jalqabsiisanii fi nuti immoo qorqorroo ammas mana isaaniitiif ta'u ni gumaachina mana ijaaru. Kanaafi warshaa qorqorroo holotaa kanaan dura ispoonsara gammadaa shoo turanii akkasumas immoo ETV afaan Oromoo wajjiniin dhaabbata hojjetaa jiranii magaalaa holotaa keessattis immoo warshaa qorqorroo baay'ee cimaa fi beekamaa investimentiidhaan namoota baay'ee beekamanii ulfaadhaa galatoomaa jennaan. Maal jettuun? Galatoomaa jennaan dhugaa gamanumaanii mucaa kanaa fi deeggarsaa kana gochuu isaaniif galatoomanii baay'ee nutti toleera. Kun waan guddaadha. Nunis Waaqayyo nu gargaaree deeggarsa walitti qabame kanaan waanuma gaarii isaa gochuu yaadaa jirra. Isaanillee nu duukaa jiraachuu isaanii waan nutti argisiisaniif Waaqayyo isaan eebbisu jechuun barbaada. Egaa Lalisa akkuma jenne hojiin viidiyoo sin mucaa kana wajjin wal qabatee hojjettanii baay'eensaa addunyaa guutuu wal ga'ee isiniinis baay'ee beeksisee akkuma sila jenne artistoonni hedduun gargaarsa mucaa kanaaf godhanii jiru. Maaltu isinitti dhagahamee dhiibbaan sin uumuu dandeessan hamma kana gahuu isaa immoo gaafa argitan miira akkamii isinitti dhagahame? Hanga ammaatti gargaarsi akkamitti deemaa jira? Dhugaa dubbachuuf obboleessa koo sanyii kanaa fi mucaa xiqqoo sammuu guddaa kana sammuu guddaa sagaltuun ta'in keessaatidha. Dhugaa baay'ee gammachuu guddaa nutti dhagahama. Artiistiin gaafa uummanni Oromoon amma kana artiistiin gargaaranii artiistiin bukkee dhaabbatanii beekaadha, wallaalaadha, xinnaadha, guddaadha utuu hin jedhini namni hundumtuu wanta birrii qaban barataa irraa kaasee namoota humnaan hojjetanii bulan irraa kaasee amma abbootii qabeenyaa garaa garaatti gaafa isaan artiistii mucaa kana gargaaran baay'ee ta'uu gammanne. Jalqaba mucaa kana namoonni baay'ee akkatti beekanii koomentii namootaa gaafa si gadi dinqisiifannu namoonni mucaa kana keessi hin beeknu mucaa kana keessi hin beeknu jedhu. Jechuun jireenya gaarii wanta jiraatu wayii tokkotti fakkaata. Gaafa garuu obboleessi keenya lammiin dhufee gaafa bira deemnu obboleessi keenya lammiin dhufee gaafa bira deemnu haalli isaanii keessa jiran baay'ee kan nama gaddisiisudha. Garatti ciisa illee hin qaban firaashiin asumadhaan iddootti nyaatan hojjetan illee hin qaban. Gaafa kan arginu sooshaal miidiyaatti gaafa baafnu garuu namoonni baay'een fuula hordoftoota baay'ee kan qabanii footoos haa ta'u viidiyoos poostii godhanii amma birriin walitti qabameefii jira. Birriin kun ammayyuu immoo gahaa miti. Namoonni karaa sooshaal miidiyaa keetii karaa kan keetii immoo karaa gammadaa shoo immoo hordoftoota baay'ee qabda saayibitii fi isaanis gamoo kanaanii mucaa kana bira darbanii ammoo yoo dhaabbatanii wanta guddaa tokko ofii isaatii kan ittiin jiraachisuu danda'u harmiin isaas waa tokko hojjettee kan ittiin jiraachisuu dandeessu kan godhamuuf jennee yaadaa jira. Sanyii atoo kaayyoon kee gara fuulduraa maali yaadda fuulduratti? Hiyyeessa gargaaru. Hiyyeessa gargaaru. Lammaffaan immoo Wajjin hojjennaa jechuudha. Kalaqa uumuu injiinara ta'uuf. Kalaqa uumuu injiinara ta'u. Kanadha. Waaqni bakka itti yaadde kanaan si haa ga'u guddadhu. Ayyee. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan oonnate.
Anis miseensa Artist Namaa Chaaritii kana booddee hojiiwwan isin hojjettan gama miidiyaatiin beeksisu isin gargaaru waan dandeessan namoota biraa akka isin eega hojiin keessan baay'ee isaa isin tumsuudhaaf isin gargaaruudhaaf carraa kanaan waadaan isiniif seena. Isinis egaa namoota hedduu gargaartan dabalataan immoo daa'ima qaxalee jabaa kanas akka gargaaramu taasiftanii maatiin isaanii akka boqotu taasisuu keessatti gaheen keessan guddaadha. Ulfaadhaa waan isin haayibbisu waan yaaddanii fi waan fuulduratti hojjettan hunduma isaa immoo isin haa milkeessuun jedha. Cheers. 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 Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya guyyaa har'aa ammoo turtiin daa'ima qaxalee sanyii yookiin Basfiqaadii wajjin kan guyyaa har'aa taasifne irraa waan hedduu akka barattan waan hedduu akka bartan abdii guddaan qaba. Torban keessummaa biraa qabadhee isiniif dhiyaachuudhaaf waadaan isiniif seena hanga xumura qophii keenyaatti obsaan waliin waan turtaniif gammadaa shoo daawwachaa waan jirtaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna. Gammadaa shoo gama yuutuubiidhaan warri nu daawwachaa jirtan immoo yuutuubii keenya sabskiraayib gochuudhaan laayik koomentii sheer gochuudhaan immoo nu cinaa akka dhaabbattan dhaamsa keenya isiniif dabarsina. Egaan gammadaa shoo irratti immoo yaada yookiin gaaffii kamiyyuu qabdan immoo karaa lakkoofsa bilbilaa as jala jiruun akka heloo jettanii nuuf dhaamtan isiniin jenna. Akkasumas Artist Namaa Chaaritii gargaaruu warri barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa as jala isin keenya quunnamtanii isaan waliin haasa'uu dandeessu. Ammoo daa'ima sanyii warri gargaaruu barbaadanis immoo lakkoofsi akkaawuntii fi lakkoofsi bilbilaa harmeessa as jala jira. Bilbilaa gargaaraa cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Torban keessummaa biraa qabannee hanga walitti deebinutti nama torbaniin waa taasisu.